Ati gabrittii isaa ta'i. Ati gabrittii ta'i akkasii hafi. Yakun laki abdaa. Innillee gabricha sii ta'e, ati gabrittii ta'i tolchi. Warra akka gabraa walii ta'ee har'allee milkaa'ee barullee milkaa'ee. Amiin. لا تلهي به, isa nifsiisin, فيتركك, si dhiisa. Ee لا تلحي عليه طلباتك, kana kenni, kana kenni, kana kenni jettee buqqee isa ta'in. Lafatti si gala, si hifata, فيكرهك, si jibba. Waan barbaachifni ta'e barbaade, waan ibsiisuun barbaadini hin hifata. ولا تباعدي منه, isarraan fagaatii, فينساك, si irraanfata. إن دنا منك, yoo inni sitti dhiyaate, فاقربي منه, isarraa dhiyaatu. Dubartii yoo firaasha abbaa warraa diddee, dallansiiftee, uzri malee bulte, haga bariitutti yookaan haga abbaa warraa sun irraa jaalatutti malaa'ikaa Rabbii hin abaarti. Isan dallansiisin. واحفظي أنفه, funyaan isaa tiisi. Dhaamsa maa jechuun funyaan tiisin jedhama. Inteen malee marti beeka. Waan funyaan isaatitti xiraa'u mana isaatii akkan argamu, afaa isaatii akkan argamu, ciisa isaatii akkan argamu. Subhaanallah. Gabrittii Rabbii, mucattii tiyya, gabricha ta'ii ati isaa, gabrittii sii taate, gabra sii taate, irraan fagaatiin si dagataa, si waamee sirraan dhabin. واحفظي أنفه, funyaan isaatii wanni xiraa'u mana keetiin argamin. وسمعه, bakka dhageettii isaa waan babbadduu sirraan dhagayin. وعينه, ija isaatii si iji isaa waan badduun argin. Maal jechuu maanaan kanaa? فلا يشمن منك إلا طيبا, waan urgaa'u malee sirra hafuuritti hin dhayin. ولا يسمع منك, sirraan dhagahin, إلا حسنا, waan gaarii malee kalaama badaa. ولا ينظر إلا جميلا, bakka mana Rabbi sii kennee walii isinii kenne kanatti waan babbareeda malee waan badaan argin. Mana fokkistee, mana yaksitee, mana ajeessitee, xurii gootee sirraan argin. أختي, dhaamsi guddaan jiru tokko waan as keessatti tare waan baay'eetu jira. Kuni gabaabbinnaan kana tahee, yaa Rabbi nullee tiisi, yaa Rabbi dubartii kennillee, yaa Rabbi nullee. Ammaan uumamee waan jedhamu tokko xiqqoo keessa isinii bahee, insha Allah ta'ala. Waan wal finxu keessa isinii bahee, musiibaan maalii nu dhaqqabdi jechuun isinii deebi'a. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. الاستعداد للمنايا, waan qophaa'u tokkotu nuu jira. Du'aaf qopheen كالضاحك والمنايا, meeqa kamii ka kolfu, والمنايا فوق هامته. Aalimni shaa'irii kun waan jedhu, meeqa kami numa akka ta'e kan itti meeqa kami ka kolfu, والمنايا فوق هامته, duuti qucee isaa qabattee ka mataa isaa gubbaa jirtu meeqa kami. لو كان يعلم غيبا مات من كمد, bara osoo geybaa beeke naasuuf du'a ilma namaa. من كان لم يؤمن علما في بقاء غد, sila namni boru hin jiraadhaa yaqina hin beeyne, ماذا تفكره في رزقه بعد غد, boruuf uf duratti maal nyaadhaaf maal yaaddayaa jedhan. Akka namattuu احفظ لسانك أيها الإنسان, arraba kee eeggadhu yaa gabricha Rabbi. لا يلدغنك إنه ثعبان, arrabni kuni jawwe'e, nama nyaata, of eeggadhu jedhan. Kana wali beekuun beekaa. Maalinni kutte'een waan badduu dubbachuun, addaan waan hin taane dubbachuun, waan biyya biifu dubbachuun, waan balaa biyyaa galchu dubbachuun, arrabni namaa jawwe'e, nama nyaata. كم في المقابر من قتيل لسان, meeqa kamii. Ka qabrii keessa jiru ka addunyaa gubbaa taa'ee arabaan dhaqqabama. Kaana saxaabu liqaa'uhu al-umaraa yaa aqraani ka duraan hiriyyaan sodaatu ka du'e ka amma arrabni namaa dhaqqabu meeqa kami. Iffuu ta'iffu nisaa'ukum, ufumaa uf eegaa zinarraa, dubartoonni keessan zinarraa uf eegi jechatu jira barumsa. عفوا تعف نساؤكم من الحرام وتجنبوا ما لا يليق بمسلم، irraa baqadhaa waa muslimaa malee tokko. إن الزنا دين فإن أقرضته، bari zinaan dayni yoo ati liqeessite. كان الوفاء من أهل بيتك، yoo ati zinaa goote warra mana keetiittuu zinaa godhaa beeka. Yaadachiisa yaadachiisa jedhama. Dargaggeessa olii gadde.